السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وكبير تن هرتة دعوت تكن بكي تن نجيني سوجين هاجرات ويتشا إلى الجكى ججيرمي إلى الجكى ججيرمي وأن توت أنا رمان قدي سيفكا سكاني وين جفت دندي تيكه قبل فتشا ملكاين قوم فتشو دنديس توك ركولي جريني كيس السيري مودة شو مالني في اتجاف تما فرد ركون جريني كيس السيري مودة شو مالوف أكن ما نسونتين درسي بوقف ميت دايس أقرأت ودبا فد إرجع دبا فت اتجاف تما فرد Namun iba yang buat mitla tu asal dari basin, itikaf tu maaf udah tu. Kalau merakon, dua mil kau dah dapat. Cara ni sani beda kata itu dapat tu. Atiru caya tekor fitu, namun beraka gowat tak kasih lalu. Beku kabda, aku semua robos sulle, nama beraka gadis air tu beki. Waktu mira kena muat tak garis tu, ichi ti kesa ke bahasa kejut tu beka. Waktu jalan tu jibamu, waktu jerat tu do, waktu mil kau fujat kufun aku jero. Dulu si kalbi fad. Garu bela fira kau si muda cuma lu tiga hafat rumah berarti full rata terkafat cuka benda sebab ni sah cerah rako si muda cuka anda baru yo ati rako kami yo jurus dia tiga hafat rumah full rata curi istirah kanaf rako le jerenya ke kisah si muda cuma lah ni tiga hafat rumah full rata hamil fad jiduman ti answer dan boleh sekian atau orga biar rabade wajah aku lama orga biar rah be mati insaf kembali berbadan jerani Mujan asyikar di tiar gitan. Kon dalatha godin arsi waha ana sude ganda halila. Halila anoleti. Maka nisa kamaru aso nura. Yo argitan aku masura isa asku berargitan kanan. Namni argitan yo jeratan. Bija kami tua tau sudi kesetat tau. Yaman kesetat tau. Lekopski ya lenu. Dubi sunda ditanyi coda bija. Inilah mata. Wan hujatit hanggat umay ticicu jat. Yeroo baay'ee wayita rakkoo jireenya keessatti si muda tarkaanfiidhaaf dalaata. Nama kamiyyuu jireenya keessatti gufuu fi kufaatiin isa mudachuu waan oolleef. Waan tokkotti cichuu jechuun wanticha milkeessuudhaaf dharraa olaana qabaachuu jechuudha. Namoonni waa'ee dandeettiif beekumsa dhabanii osoo hin ta'in waan hojjetan cichuu waan dadhabaniif kufanii hafu. Taaddasaa Birruu maaliif akka goota jedhame beektu laata? Inni goota kan jedhame namoota kaan caalaa goota ta'e osoo hin ta'in irra caalatti daqiiqaa 10 oliif osoo irra isaas mataarraa bu'in yeroo lolli ammaasu san itti cichee waan loluufi atis itti milkaa'uu barbaadda taanaan yeroo rakkoon si mudatu itti cichee hojjetu fuulduratti deeme yoo kufte ka'e inni sadaffaan seera uumamaa hubadhu seera uumamaa otoo ilaallee qalbifanneen. Yaada jireenya keenya jijjiirurraa barachuu dandeenya. Osoo nutuun qalbifan malee seerri uumamaa irra deddeebitee nu barsiisaa jirti. Jireenya kee keessatti fuulduratti tarkaanfachaa boodatti jiraatta. Seera uumamaati. Jireenya addunyaa kana keessatti jijjiiramni waan oolleef. Ati yeroo ammaa kana jireenyi kan kee yookiin tolchaa deemta yookaan balleessaa deemta. Kana alan ta'u sanyiin biyyoo keessa dhaabame osoo hin tortoriin biqilee guddachuu hin danda'are waan tokko argachuuf waan biraa dhabuun kan hin oolleedha. Kunis jijjiirama seera uumaati. Guddinni hundiin jijjiirama. Garuu jijjiiramni hunduu guddina ta'uu hin danda'u. Kanaaf jijjiirama jireenya keenya keessatti ta'u bu'aa fi miidhaa isaa madaallee yoo bu'aa qabees ta'e simachuu qabu. Osoo bu'aa fi miidhaa isaa madaaliin akkasumaan jijjiiramaan simachuu ofii keenya irratti amantii dhabuu fi madaallii gad'aana ofii kennuu agarsiisa. Kanaaf seera uumaa qalbeeffadhu. Inni arfaffaa fi dhumaa. Dongora kee darbirraa barachuudha. Namoonni tokko tokko otuma dandeettii qabanii gadaantummaa waan isin dhaga'amuuf hojjechuu sodaatu. Namoonni kaan garuu osuma dongoran waan hojjetan dandeettii isaanii guyyaadhaaf guyyaa dabalaa deemu. Namoonni seenaarraan baranne irra deddeebi'anii dongoraa jiraatu. Kufaatiin daandii milkaa'ina irra kaa'achuudha malee bara baraan kufanii hafuu miti. Ati har'a waan hojjechuu qabdu hojjedhu malee kufuun kee injifatu kee miti. Hayyuun dongora isaatiif kan namoota biraarraa barata. Jireenya kee keessatti milkaa'ina gonfachuudhaaf dongora keen qofaa irraatiif itti kan ta'e dongora namootaarraas barachuu barradhu. Galatooma. Viidiyoon amma argitanii xumurtan kun yoo isinitti tolee komantii jalatti itti fufii jedha na barreessaa itti fufnaa jechuudha. Itti fufii jedha barreessaa itti fufnaa jechuudha. Giddumaan
بيس تكون كباب بيس نكون يلي كم مالو كنت تورطني يوتيوب بيتا تور بعدن تكا غودا ورفيتن كسبسكرايب انت كسبسكرايب غودا ورفيتن لكوبسكي اسرقتنا روبيسا يوتيوب غوستي هندو نيجري تشودا اكسماس دلغا اونلاين نتورك ماركتينج تليفون كيسن كوفان واتساب كوفان اسو فيديو ورابين اسو نموتن دلغور بعدن كيسن روبستنيتين وجين كندرن تيچودا ايتي انسودن اوبولي سكينه توكو اورغ بيير رابدي وغا كودلما اول وغا كودلما ورغب يرى بي ماتين ساك مالي برباد جراني هنگر ماتين ارغي فدا ماتين ارغي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اكم نجاجرتو يا امت ارمو سبه قد علمنا ما كمو اكا اتبه بهو مالي اكا اتقالو هم بيكو موچان اسي قدت ارغتان كون للتا قدين ارسي بها انا سودي غند حليلا حليلا انو ليت مكان اسا كمالو قاسو نورا kamaalo qaso nuura jedama jedama erga biya bahe wagga ku dalama kara inni deemuf biya bahe kara suudi deema jede bahe erga si namni sagale isa dhage tokko hinjiru haati isa erga inni mana bahe haati isa wagga ku dalama guutu bohicha dabarsite namni rabbiin isilaafise yoo argitan lakkoobs asirra argitan nuuf dawala jedhan lakkoobsi suudda duwwaa duwwaa sagal jaha shan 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 duwwaa shan sagal sadi lama sadi lakkoobs asirra argatte kanaan yoo argitan akkuma suura isaa as gubbarra argitan kanaan namni argitan yoo jiraatan biyya kamittuu haa ta'u suudii keessatti haa ta'u yaman keessatti haa ta'u lakkoobsi kiyyaallee nu dubbisuu dandeenya jechuudha biyya kamittuu namatti argitan hala kanaan haadha isaa imma isii haa hin dhufi yoo kan namootan suuraa argitanii yaadatan suuraan ka ture namni waggaa 12 biyyaa ba'ee ture hedduun jijjiirama suuraan isaa hin beekamullee namootan garuu maqaa isaatii fi ganda isaatiin akka isaa beekanii jiraatan yoo tura keessallee argitanii jiraatan bakka akkanaatti waan akkanaatti jettanii yookaan argitanii jiraatan nuuf ibsa isin jenna namootan hedduu rabbi nagaan haa mul'isuu fi haadha isaallee rabbi imma irraa haqu akkasumas. Namootan hedduu biyyaa bayaniit namni garii maqaa jirata kanaan duras dubbata turre namni gariin immoo ganda ofillee tolchee kanamatti hin himne jirachuudha. Haala kanaan maatiitti bilbilee walquba qabaachuudha bu'an yoo rakkoo adda addaa argee namootan akkasaa immoo amrii ta'anii karatti osoo deeman du'anii gaara keessatti hafantu jira kan baara gubbatti hafu jira kan wantaa keessatti hafu jira jechuudha. Akkasaa du'eetiin namni irraa dhabame hospitaala keessatti yoo namootan hedduu. Facebook irratti maxxansanii barbaadanii dhabantu jechuudha. Namoota hedduu jechuudha akkasii dhabame namni kanaan duras beessa godhee nama akkanatti bade wayi nama wayi haala saniin waggaa warga biyyaa warga jalaa badii warga dhabne waggaa torba saddeen naan jedhanii akirri isaa osoo taarii ba'uuf ta'e osoo aashisha dalgu ta'e hin beeku dhabame waggaa torba waggaa sagalitti murteessanii biyya takka osoo bilbila hin bilbilin. Waggaa isaa kan itti murteessan san xumuratee gaaf ba'e maatiitti bilbileetiin haala isaan argame maatiin wal qunnamsiisa jira jechuudha. Akkasumatti namni tokko tokko hidhattis kashamu jira akka hidhaa keessa turu jira jechuudha. Kanaafu namni argite yoo jiraatan viidiyoo kana sheer godhaatii namootaan hedduu biraa akka ga'u nuuf godha isin hin jenna. Hedduu bira akka ga'u nuuf godha isin hin jenneetiniin isin gaafanne jechuudha. Viidiyoon keenya kanarraa kana fakkaata yoo isinitti tole laayik sabiskiraayib gochuun irraanfatina. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaan nuuf turaa. Baabaayee.